سبحانه وتعالى ربي نلتيه وانجو: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا. يا ور ربي أمني، لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. Aayanni tun yaa warra Rabbitti amane, isin Yahudaan Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alay "raacinaa yaa Abal Qaasim" jaan. Raacinaa jechuun fi lugati Yahuud gowwicha jechuu. Isaan raacinaa nu eegitti beekan. Lafzii raacinaa tanan fayyadaminaa, waquuluu jaa isin unzurnaa wasma'uu walilkaafiriina adaabun aliim. Isin lafzii gartee Yahudaan raacinaa jettu tanan fayyadamina. Khaalifu lyahuuda wannasaara, Yahudaa khilaafa hin je'ina. Badala raa'inaa waquulu unzurnaa jechuun bikka gartee raa'inaa jettan unzurnaa ja'a, nu eegaa yaa ergamaa Rabbii hin je'ina. Eeydan hadiisa riwaayaa Bukaarii irratti hadiisa Abi Sa'iid al-Khudriin odeesse. Waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayh: latattabi'unna sanana man kaana qablakum. Yaaboo jala deemuuf teeysan sunnaa warra isin duraa, shibran bishibrin, taakkuudhaan dhumdhummeen jala deemuuf teeysan. Law salakuu juhra dabbin, osoo goda wakkalleellee seenanii, lasalaktumuuhu, jala seentan. Waan Yahudaa fi Nasaaraan gootu takka takka godhu teeysan. ومن العجائب yoo waan kana laaluu feete eeysarra dheeyxa seete? TikTok irra dhaqe. Waan faranjiin biyya alaatti gootu waan adda addaa gabbahee godha. Haan eenyu? Abnaa'ul muslimiin takka takka waan isaan godhan yoo waan kana baruu feete achirra dhaqi ilaali. Waan achi godhame takka takkatti inni guyyaa kaan godhe takka takkatti jechuudha. Dila gartee fasaada deemu ergaa adda addaa warri dabarsuuf achi gubbaa. Kana eessaa fidan yoo jette, achirraa fudhatan. Waan viidiyootti gartee ummanni adiin kun Yahudaa fi Nasaaraan gootu laalee guyyaa kaan innillee irra laalaa jechuudha godha. Tanaaf latattabi'unna, jala deemuuf teessan, sanana man kaana qablakum, sunnaa warra isin duraa, shibran bishibrin, taaku taakuun, dira'an bidiraa'in, dhundhummee dhundhummee laaladhu. Jalaan haftan, waan isaan godhan cufa godhuuf teessan. Law salakuu juhra dabbin lasalaktumuuh ولو جامع أحدهم أمه على الطريق. وهذا رواية ابن حبان. رواية ابن حبان irratti waan je'e Rasuulli صلوات ربي السلام عليه: tokkoon isaa osoo karaa irratti ayyoo isaatii wajji rafee isinillee ni mokkortan. Gabbee mokkoraa akkam gabbeen laala, akkam itti ilaala. لو جامع أحد أمه على الطريق، osoo tokko gabbee haadhaa wajji karaa irratti gartee rafe, karaa irratti haadhatti idaame, isinilleen itti idaamtan. Gaayaa dubbiin gartee khaxara ta'uu laalati. وفي رواية: لو دخلوا جحر دب لدخلتموه. Osoo goda wakkallee seenanii jala seentan, bikka isaan seenan jala seentan, waan isaan godhan ni gootan, jalaa naftan. قلنا يا رسول الله هي اليهود والنصارى؟ يهودا في نصارى بانتا إسان بانتا؟ قال فمن؟ eenyu silaa؟ Eenyu silaa isaan malee؟ Eenyu, eenyu isaan malee kabiraa jira؟ وفي رواية البخاري أيضا، حديث أبان هريرة وديس، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة، قيامان من دابن، حتى تأخذ أمتي بأخذ القرون الأولى. Hanqa ummanni kiyya warra isaan duraarraa karaa isaanii, sunnaa isaanii qabatanii hanga jala deemanitti, شبرا بشبر ذراعا بذراع. فقيل، waan jedhanii: يا رسول الله كفارس والروم؟ Ummata Faaris kanaa fi Ruum baanta, warra gartee Nasaaraa Faaris. Warra kana baantaa? Nasaaraa fi gartee warra Faarisii fi Ruum kana baantaa? Waman innaasu illaa ulaa'ik, eenyu silaa isaan malee? Waan jee Ibnu Hajar Asqalaaniin Fathul Baarii keessatti, Kitaabul I'tisaam keessatti, baabu qawli Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam latattabi'unna jalatti waan fide, akhraja Xabraanii jee, Imaamu Xabraaniin odeyse min hadiisi Mustawrid ibn Shaddaad rafa'ahu: Laa tatruku haadhihi al-ummah shay'an, ummanni kiyya kun waan takka dhiisuuf hin taa'u, min sananil awwaliin, sunnaa warra gartee isaan duraa, hattaa ta'akhudahu, hanga fudhattutti takka takkatti numan dhiifne. Riwaayaa biraatti latarkabunna sanana, latarkabunna sunnata man kaana qablakum huluwwahaa wa murrahaa, sunnaa warra isin duraa takka takkatti yaabbachuuf teeysan, fudhachuuf teeysan, jala deemuu teeysan, mi'ooytuu taate hadhooytuu taate. Walihaadaa tanaaf Ergamaan Rabbii man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, namni ummata tokko fakkaate, khaassatan alyahuud wannasaaraa, waa cufaan namni yahuuda fakkaate, fahuwa minhum, isaanirraayi. Wayta gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi Adillatul wujuub, dirqama ta'uu, mukhaalafatul yahuudi wannasaaraa fi a'yaadihim, iida isaanii isaan khilaafuun waajiba gartee dirqama shari'aan goote. Iida isaanii, khaassatan iida isaanii isaan khilaafuu jechuudha. ومن الأدلة على وجوب مخالفة اليهود والنصارى في أعيادهم وعدم مشاركتهم، isaanitti ida'amuu dhabuu, isaanii wajji gartee laaqamuu dhabuu, iida isaanii isaanii wajji laaqamuu dhabuu, fiihaa albatta, guutumatti jechuudha. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: walladhiina laa yashhaduuna zuura jee, walladhiina, isaanowwan, laa yashhaduuna zuura. Azzuur, Mujaahid waan je'e: a'yaadul mushrikiin, iida warra mushrikaati, iida warra kaafiraa, warra gartee hin dheeyne jechuu, warra iida warra kaafiraa hin dheeyne itti laaqamu. Idan walladhiina laa yashhaduuna zuura, وهذا نص صريح في عدم جواز مشاركة الكفار في أعيادهم، iida isaanii isaanii wajji gartee laaqamtee, isaanin laaqamtee iida isaanii dhaquun batta haraam jechuudha. Mujarradu shuhuud wal huduur, dhaquun, bikka san dhaquun khilaafa gartee haraami jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega kan akkanatti dhoorkee, Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi khaasatan gaafa Makkarraa Madiinaa dhaqee, riwaayaa Abu Daawud irratti, wali ahli al-Madiinaa yawmaani min ayyaami al-jaahiliyyati, zamana jaahiliyyaadhaa guyyaa lama qaban warri Madiinaa, waan inni gartee isaan iida godhan irraa zamana jaahiliyyaa. Iidni lameen tun Anneyruuz ja'amti, wal Mahrajaan. Anneyruuziin kun huwa awwalu sana, Jaanuwaarii 1 jedhanii gartee isaan lakkaawwatan jechuudha. Iida gartee amataa as deemu ka gartee isaan kabajan. Kana arke Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, yal'abuuna fiihimaa, faqaala: maa haadhaani yawmaani? Maali guyyaan lameen kun? Qaaluu: kunnaa nal'abu fiihimaa fil jaahiliyyati, bar zamana jaahiliyyaadhaa taphachuu turree, ammallee ittuma fufnee jedhaniin. Eenyu? Rasuulaani jedhan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Ergamaan Rabbii waan jeen: inna Allaha qad abdala lakum bihimaa khayran, aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan kana caalu lameen tana ta caaltu isinii bikka buuse. Tokkoffaa Iidul Adhaa wa Iidul Fixri. Dhaabaa jeen asumatti achuma dhiisan. Warra gartee ganaa Christmas silaahuu dabre, baga gartee Christmasiin isiniin gehe, baga iida teessan isiniin geheen, laa yajuuz, shari'aa islaamaatti dhoorka. Wa amma ahlu siyaasa muslima ta'ee baga isiniin gehe ja'a yoo fedhe. Ahlu siyaasaan akkas muslima yoo ta'e baga isiniin gehe ja'an gabbee, ka islaamaatiinis gisee islaamummaan geesse baga isiniin gehe ja'an gabbee, ka kaafiraatiin akkas ja'an. Wa anta al-muslim, akka muslimaatti dhoorkaa. Itti dhufna. Amma kaa amma nuti barbaannu halkan gartee amanni haarayni seenu kan Muhammad halkan qaaxiraa bulee eeggatu goolii naquuf amata haaree eegaluuf 26 tana Rabbi tiyya haa godhu ja'a. 25 hin teenyuti. 26n tana tiyya Rabbi haa godhu eh yaa akhi, 25 tana gartee badiin keessa dalage, yaa Rabbi gartee 26n tana ka si gabbaru na godhi jeen kadhatu beekh. Eegeellee laaladhu, warri halkan qaaxiraa bulee hanqa sa'aa 6 eegee eega naqe booda Omar gaayida meeynee bar gaa rafnee bar. Yaa akhi, billah aleyk, rafi firraa. Rafi, gizeen ishaa'ii tee salaati rafi, leylii tee ka'i salaati, subii kottu. Wanni qaaxiraa bultee halkan aaree agartee eeydu amata haaree eeydu hin jiru jechuudha. وهذا من الجاهلية ترسولي صلوات ربي السلام عليه dhiisaa jeen. Dhiisaa jeen. Achuma dhiisan, ajaja rasuulaa godhanii salawaatu rabbi islaamu alayhi. Wo baga amata haareyaan si gahe, baga maarreen si gahe, shari'aan islaamaa amata haareya gartee islaamaa kabajaa jettee jirti hin jenne. Iidni lama shari'aa islaamaatti, Iidul Adhaa wa Iidul Fixri jechuudha. Khalaas. Iida Arafaatii fi iida soomanaati. Khalaas. Iidni biraan jiru iida torbaanii guyyaa jimmataati. Khalaas. Hin jiru wanni biraa. Idan tanaaf warri ammallee iida kaafiraa gartee baga isiniin gaheen hin jiru. Lannahu baaxila isaanii, dhara isaan oofan isaaniif gartee sabachiisu jechuudha. Inna diina inda Allaahi al-Islaam. Diin jechuun Rabbi biratti Islaamummaa. Waman yabtagii ghayra al-Islaami diinan, namni Islaamummaa alatti waan biraa barbaade, falan yuqbala minhu wa huwa fil aakhirati min al-khaasiriin. Aakhiratti khasaaramaa. Al-Islaamu huwa diinu alladhi irtadaahu Allahu subhaanahu wa ta'ala. Diin Rabbiin nuu jaalate Islaamummaa. Waradiitu lakumul Islaama diinan. Islaamummaa. Idan tanaafu amata haaree as deemu ka ati jettee gartee eeggattu, yaa Rabbi kheyrin galeysi jii, ishaa'ii tee salaatii rafi, wannummaan gartee qaaxiraa bultee teeysee eeyde baga iida amata haareyaan isin gahe kanaan gartee busy if hin godhin. Kanaan if hin heewasin. Sallu wa sallimu ala khatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.